أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة النساء، سورة النساء آية الإبافي ديدمي لمر جرة. يقول الله تبارك وتعالى: والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. والذين آمنوا بالله ورسوله إسانوان الله في إرقاء إسات أمنا، وعملوا إسانوان دلقة الصالحات، الأعمال الصالحات، دلقوان قاري. Yeroo hedduu Rabbiin azza wajalla yeroo amantii dubbatu hujii dubbateeti, hujii sanisoo saaliha bira dubbata. Afaaniin amanni jechaan qoftiin ta'u hanga hojjetanitti, hujiin qoftilleen hin qeebalamu hanga hujii san tolchanitti. Hujii yoon tolin, yoo qibla irraa gara malee gara galee ka salaatu taate, hin qeebalamu jechuudha. Li'annahu ofii hojjetame, ofii ammoo hin tolle jechuudha. وعملوا الصالحات، آمنت بالله jedhanii salaata hodhisanii taa'anii hin ta'u. وعملوا، hujiin argamuu qaba. Hujiinis argamee yoon tolchin hin ta'u. الصالحات achi booda galanni maal jennaan, سندخلهم jechaan isaan sanni seensisna، جنات oyroowwan isaan seensisna، تجري yaatu kataate، من تحتها jala isiidha، الأنهار laggeen hedduun, laggeen daymaa ta aananii, ta farshoo mataa nama hin qabne, ta dayma gagaa hin qabne, ta bishaan ulaan ulan qabne. خالدين فيها achi keeysa turuu haala ta'anii yookaan waaroo haala ta'aniin، أبدا zalalamittu yookaan zamana as deemaa ta'e hunda keeysattuu galanni isaanii kana jechu. وعد الله حقا، وعد الله baay'ilama Allahati, Allahan baay'ilama isaan godhe. وعدهم الله، وعد الله jechu. وعدهم الله، Allahan baay'ilama isaan godhe jira. وعد الله baay'ilama Allahati, Allahan baay'ilama isaan godhe. Baay'ilama Allahati, Allahan baay'ilama isaan godhe, baay'ilama ofii baay'ilama isaan godhe jechuudha. حقا jechaan sabachiisuudha, sabachiise, raggaasisuudha, raggaasise baay'ilama san jechuudha. Baay'ilaman diigamne ka dhugaadhaa godhe jechuudha. ومن أصدق من الله قيلا، inni dhugaa dubbatu waa hin jiru. من الله Allah irra، قيلا gama jechaati, gama jechaati ka Allah irra dhugaa dubbatu waa hin jiru. Allahan eega baay'ilama seene, baay'ilama isaani guutaa jecha. Akka baay'ilama shayxaanatii miti jechuudha. Shayxaanni يعدهم ويمنيهم isaan baay'ilama godha. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا ni daga itti fakkeeysa malee waa baay'ilama dhugaadhaa hin godhuuf. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. ليس الثواب galanni argamaa hin taane. Galanni سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار jennu kun argamaa hin taane. Galanni jannataa bareedaan kun argamaa hin taane. Maaliidhaan? بأمانيكم، بتمنياتكم jechu. Yaa jam'aa mu'mintoota, hawwima keeysaniin jechu. Hawwimaan akkanumatti gartee jannata jaalatuudhaan, hawwuudhaan jannatan argatan. Maaliidhaan malee? Hujiidhaan argatan jechu. Hujiin lafaa ka'anii argatan malee. ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون je. Jannata kana seenaa waan ka dalagattan taataniin, hujii teeysaniin jiraadhaa jedha Rabbiin. Magaalaa fi aakiraa waan dalagatan nyaatanii jaa ummanni keenya. Aakiraa dhugumatti uma dalagatan nyaatan. Magaalaa gartee xiqqollee taatu dhugaa rakkoon numa jirti. Haa ta'u, ta aakiraati waa hedduu walitti hin fakkaattu. Garuu bikkan beeyne yoo dhayxe, bikkan beeyne ogguu dhayxee gartee waa kiishaan qabaanne, namni ati itti siixu hundinuu hattuu ta'uu hin dhabu, warra mootummaa basaasa ta'uu hin dhabu, maaliyyoo ta'uu hin dhabu, siistama ta'uu hin dhabu jee si baqata, si baaraga jechuu. Namni bar rakkanne, bar amma hiyyeessas rakkataas akkitti rakkoo itti baasaniin dhabamee jira. Maaliif jennaan, saahibni siyaasaa lafa guutee waan jiruuf, nama sissiiqee salamaayee Huseen jaa hundaa xiqqasho irraa siitee jettaan waan akkasii dhufe. Duuba amma namni haajumaa walitti himatuun rakkoo taatee jirti. ليس keessaa xiqqasho namni qaama huqqataa faa nama salaamnaan. Xiqqashoo irraa achi siiqaniituma maal feeta malee akkumin harkatti sitti hiixateen harka fuudhuun xiqqoo jabaatee jira. Tayyib. Ammoo sila ni sehame malee siyaasaan feetu gabbataa keessan gad dhufti, feetu qal'aa keessan gad dhufti, inumaa bushrammaan ishee kan caalin aqalluma kana keessaanu heddummaatuun isillee ni mala. Laysa sanudkhiluhum jannaatin tajrii min taxta al-anhaaru, duuba bi amaaniyyikum jechaan fedhannoowwan keeysaniin argamaadhaa miti, walaa amaaniyyi ahlil kitaabi, fedhinnoowwan yookaan hawwoolee warra kitaaba kennameetiinis argamaadhaa miti. Yahudaa nasaaraan akkanumatti gartee lan yadkhula aljannata illaa man kaana huudan aw nasaaraa je'anii hawwiidhaan ofirraa tataa'an jechuudha. Jannatumaa gartee numatu seenaa, numaaf Rabbiin jannata kana uume, numaaf jannata kana uumeeyya. Namni gartee xiqqoo qaama addaatu kunis xiqqashoo waatu itti dhagahamaa jechuudha. Numaaf Rabbiin duniyaa tana uume, addunyaa tana irra guddaa amma hormataati kana qananiu jiraami. Gurraachi kun yoo asuma aduun qaqu jirti, irra hedduu isaa katayfiin dhukee itti kaaste. Duuba inni kunis uf laalee oma jahannamiif uumame uf se'uun isaa ni mala. Kunis boonuu hin qabu, kunis garaa muratuu hin qabu. Aakhiraan ta nama dalagateeti. Lan yadkhula aljannata illaa man kaana huudan aw nasaaraa je'anii jannanni keenya je'anii ufitti as qabaniif Rabbi waa isaan hin kennine. Naxnu abinaa'ullaahi wa ahibbaa'u je'anii keessa kuchisiifatanii, nuti gartee ilmaan Allahati je'anii, bar jaalallee isaati je'an, hedduu akka malee uf ol fuudhan. Dubbii waa akkasii miti, jarattiin akkanumaan akkana godhatti je'en gaa Rabbiin. Laysa biamaaniyyikum walaa amaaniyyi ahlil kitaab, hawwii warra kitaabaatiin argamaa hin taane jannanni. Man yacmal, inni dalage, suu'an jechaan dalagaa hamaa, yujza galata galfama, bihi dalagaa san galata galfama. Man yacmal, inni dalage, suu'an dalagaa hamaa, yujza galata galfama, bihi bidhaalika dhanbi macasiyaasan galata galfamaa jee. Cubbuu dalaynaan hoodhu galata kee je'aniiniyya. Walaa yajid lahu, mataa isaatiif hin argu, ufiif hin argu jechu. Inni dalagaa hamtuu dalagu sun, lahu linafsii, lubbuu isaatiif hin argu, min duuni illaahi, Allaha gaditti, subhaanahu wa ta'aalaa, waliyyan mooyaa amriidha ka haala isaa mooyee isa gargaaru, ka isaa tumsu, wayadfacu aljazaa'a assayyi'a canhu, ka galata hamaa san isarraa deebisu. Ati jaalallee kiyyaa je'een ufitti as qabee isaaf hin jiru waliyyan mooyaa amriidha, walaa nasiiraa tumsaallee isaaf hin argatu, lubbuu isaatiif hin arguu jechuu. Eenyullee keessa gargaaru argachuu hin danda'u. Waman yacmal min assaalixaati, inni dalage, min assaalixaati jechaan dalagowwan gaggaarii taaterra. Saalixaata dubbate Rabbiin, hujii qofaami, hujii nama hedduutti fufa. Tolchuu kanaan nama dhibee bidcaa waan adda addaa khuraafaata keeysa naqe namni cibaadaa ufii kana. Min assaalixaati min zakarin, dhiirarraa haala ta'een, aw unsaa yookaan dubartirraa haala ta'een, wahuwa mu'minun, haala ammoo dhugoomsaa ta'een onnee isaatiin jechu. Hujii sanis tolchu, onneenis dhugoomsu. Fa'ulaa'ika, ummanni sun, alcaamiluuna almuttasafuuna bil'iimaan, ka dalagan sun, ka iimaanaan wasafaman sun, يدخلون الجنة، جنة سينا، جزاء على عملهم الصالح، galata gartee hujii isaanii bareedaa sanirratti Rabbiin isaanii kennuudhaaf jecha jannata isaan naqa. Walaa yuzlamuuna, isaan sun hin miidhamaniyya, naqiiraa, hanguma gartee taraarrii killee timiraa sanis jechu. Waan xiqqashoo taraarrii killee timiraarra jirtu san wama xiqqashoo hangasiillee hin miidhamanii. Macnaa muraadaa miidhaan isaanitti numan geenye jechu. Shay'an qaliila jechu, uma xiqqollee jechu. Walaw qadra naqra annawaati, osoo hanga gartee uraa yookaan taraarrii killee timiraa sanillee taate, wama hangasiillee gartee miidhaan ittiin dhaqqabu jea. Duuba timira kana yeroo garii Rabbiin killee isiisan, taraarrii isiisaniin waa xiqqeessuu keessa fakkeenya godha. Yeroo garii jibrii killee taraarrii gartee san keessa jirtu, jibrii isiidhaa san. Sanii yeroo garii fakkeenya godhaa jechuun. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله. ومن أحسن، إني رغاري دا واهنجرو دينا جتان قام دينيتي ديني جتان لغة الجزاء galata, gama galataati jechuu dandeenya. إن الدين عند الله الإسلام. Diiniin Allah biratti maali? Islaaminna. Islaaminna wanni galata irratti argatan sun islaaminna. ومن أحسن، inni irra gaariidha waa hin jiru دينا gama diiniiti yookaan gama galataati ممن أسلم isa masakirra yookaan isa butirra وجهه fuula isaa، بمعنى نفسه، من إطلاق الجزء وإرادة الكل. Humna takka dubbatanii cufa itti fedhuudhaa jedhan. Fuula gartee dubbatuun cufa qaamaa itti fedhu. Isa fuula isaa bute jechuun ka lubbuu isaa, zaata isaa, qaama isaa harkise sanirra inni gartee irra gaariidha waa hin jiru gama diinaati. لله jechuun Allahaaf ka bute sanirra, ka qaama isaa guutuu Rabbiif masake jechuu. وهو محسن haala inni gabbartii Rabbii tolchaa ta'en jedhe. Ammas ihsaan akkanumatti Rabbi jala oofe. وهو محسن haala gabbartii Rabbii tolchaa ta'en. Ihsaana jechaan أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ati Allah gabbaruudha akka waan Allah kana laaltee agartutti. Inni gartee si arga, silaafuu ati arguu baattus. واتبع ملة إبراهيم حنيفا. واتبع jechaan isa deeme sanirra inni irra gaariidha waa hin jiru gama diiniiti. Kamaal jala deeme sanirra? ملة إبراهيم karaa Ibraahim jala ka deeme. Maal keeysatti? Gama tawxidaa yaamuu keeysatti jechu. Karaa Yahudaatii mi, karaa Nasaaraatii miti, karaa mushrika Carabaatii miti, karaa Nabi Ibraahim ka tawxidaaf jecha ibiddatti darbame jechu. Tawxida bal'isuu isaatiif jecha ibiddatti ka isa darban, ibidda qabsiisanii, ka ibidda san keeysatti illee gartee Rabbiin isan gubin, yaa ibiddatti qabbana ta'i, qabbanas tanagaa ta'i jeen. Rabbiin ibidda ajaja Rabbiitiin malee naman gubtu, sin gubu jechuu. Bishaan gartee baharaa kun ajaja Rabbiitiin malee sin fudhatu. Yoo irra ijjatte gama jalaa gad sin dabarsu, yoo Rabbiin gadhiisuuf irra gad haa dabru siin jee malee, je'een malee. Wanni hundi ajaja Rabbiitiin sossooti. واتخذ الله، الله سبحانه وتعالى قد أتجر إبراهيم، إبراهيمي كان خليلا جالالي قد أتيا، جالالي قد أتي إسا توحيد ربي تفجج بدس دربمي مجاهدة مجاهدة خبا إسا يجو خبا إسا. واتبع ملة إبراهيم حنيفا. حنيفا jechaan Ibraahimiin sun diinii dharaati irraa gama diinii dhugaadhaa daba yookaan maqaa yookaan gamas jallata haala ta'en jechuudha. حنيفا مائلا عن الأديان الباطلة إلى دين الحق. Diinii dharaa hundarraa gama diin dhugaadhaa kadabuu haala ta'en Ibraahimiin sun jechuudha. Duuba واتخذ الله، الله godhateeti jira إبراهيم، إبراهيمي كان خليلا jaalallee godhateeti jira haje, jaalallee godhateeti jira Ibraahimii kana. Waan gartee tawxida kanaaf kophaa isaa mujaahida ajaa'ibaa ta'eef jecha Rabbi jaalallee isa godhate. Warra shirkiitii miti ka Rabbiin jaalallee godhatu, warra tawxidaati, dhiira tawxidaaf kaatee loltee dhaabbatte jechuudha. واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله، الله كان أفتاد سبحانه وتعالى ما في السماوات، واني سموان كيس جرو الله كان أفتاد، إساتو أمججو. وما في الأرض، واني دجي كيس جرو لين الله كان أفتاد، إساتو أمي. وكان الله، الله أنت أجر بكل شيء محيطا. شوف وايوتي مرسات اتجرا إحاطة قهر وتسخير، مرسى waa hundaanuu jechuudha. Dandeettii isaatiin, beekumsa isaatiin waa hundaanuu marsaa ta'eeti jira. Hayya, haala isaanii gara gagalchuudhaan marsaa ta'ee jira. Rabbiin keenya عز وجل quba qaba jechuudha. Wanni takka ta Rabbi jalaa dhokatte hin jirtu. ويستفتونك في النساء. وكان الله بكل شيء الله أنت أجل فويوتين محيطا مرسى. ويستفتونك سقافة في النساء، waa'ee dubartootaa keessa si gaafatan yaa Muhammadoo, ummanni kee si gaafata. Fi nisaa'i, fi sha'ani nisaa'i, waa'ee dubartootaa keessatti si gaafatan. Maal tahuu, maalirraa gaafatanii? Fi shu'uuni nisaa'i wa xuquuqihinna, haqoowwan dhugaa gartee dubartiin qabdu, haqa isiin qabdu keeysatti irraa si gaafatanii, haqa horiidhaa, haqa jaarsaa, wama isiin gartee qabdu jechuu. Warri mufassirtootaa waan jedhe: walladhii istaftawhu fiihi huwa miiraasu nisaa'i wasigaar. Dubartiin gartee dhaalmaya ni qabdi moo hin qabdu, kanarraa si gaafatan jecha. Warroonni asiin dura dubartoota hin dhaalchisan, ijoollota xixiqqashoollee hin dhaalchisan. Sanirratti gaa aayanni buute: yuusiikumullaahu fi awlaadikum lizzakari mislu hazzi l-unsayayni jecha Rabbiin buuse, akka ijoolleen xiqqoonis dhaalmaa keessaa ka qabdu hime jechu. Qul jedhi yaa Muhammad: Allahu, Allahan yuftiikum, isiniifi ibsaa jechu, bimacnaa yubayyinu jechu, isinii ibsaa, isiniif yookaan gargar baasaa. Fiihinna jechaan fi xuquuqihinna, haqa dubartootaa keeysatti, dhaalmaya irraa ta'e, wajji jireenya gartee akkamitti dhiirri wajji jiraataa ta'e, haqa silaa isiin dhiirarraa qabdu isinii ibsaayya duuba. Wamaa yutlaa wayubayyinu lakum aydan maa yutlaa calaykum jechu, ammallee waan isinirratti qara'amutu isinii odeeysaa yookaan isinii ibsaa yookaan isinii hima. Fil kitaabi, fil qur'aani, qur'aana keeysatti. Fi awwali haadhihi assuuraa, dura suuraa kanaa keessatti. Fi yataama nisaa'i, fi bayaani xuquuqi alyataamaa min annisaa'i, waan isinirratti qara'amu sanitu isinii odeeysa. Fil kitaabi, qur'aana keeysatti. Fi yataama nisaa'i, yataamaa dubartoota haqa isii ibsuu keeysatti. Fi bayaani xuquuqi alyataamaa, haqa yataamaa dubartoota ibsuu keeysatti waan isinirratti qara'amu sanitu isinii odeeysa. Akkana je'i yaa Muhammad. Ayanni gartee qur'aanaa buutee jirti, achi keeysa argattan jechu gaafii keeysan. Fi yataama nisaa'i. Allaatii yataamaa dubartootaa sanuu laa tu'tuuna hunna, isin ka isiidhaaf hin kennine, maa kutiba, waan dirqama godhame, lahunna, isiiwwaniif. Waa'ee gartee isiidhaa keeysatti waan Rabbiin buuse sanitu isinii hima gaafii keeysan. Yataama sanuu laa tu'tuuna hunna, isin ka isiidhaaf hin kennine, maa kutiba lahunna, waan isiidhaaf dirqama godhame. Maalirraa? Min almiiraasi, dhaalmayarraa, wasadaaqi, maalirraayis. Duuba dhiirtolee qofa dhaalchisan, dubartoota ni dhiisan. Xabi'aa warra asiin duraa, warra jaahiliyyaa akkas. Akkasuma walkibaar duna asigaar, dhiirtoleen sunuu dhiirtolee gurguddoo, ijoollee xixiqqashoo waan abbaan isaanii irraa du'e hin kennaniif, akkasuma dubartoota illee hin kennaniif. Kuni miidhaa gudda. Duuba watarghabuuna, isin ammoo ka kajeeltan jedha Rabbiin, an tankixuuhunna, isii san fuudhu ka kajeeltan, fuudhu kajeeltan ammoo jedhe. Yoomi jennaan, yeroo gartee isiin bareedina qabdu jechuun. Limaalihinna wa jamaalihinna, yoo bareedina qabaatte teenya je'aniin. Laal, horii gaafa isiin dhaalmaa irraa hedduu qabaatte teenya akkana je'aniin, teenya tuni gad hin dhiisnu. Bareedina isiitiif, qabeenya isii saniif jecha ni fuudhan jechuun. طيب. Watargabuuna an tankihuhunna, yeroo isiin bareedduu taatee horii qabaatte fuudhuu kafeetan jeen. Ma'anaan biraa ammoo aw targabuuna wa tucriduuna, targabuunaan kun ma'anaa lamaaf mala: ka balfitan yookaan ka jibbitan, an tankixuhunna, min an tankixuhunna, isin isii fuudhu irraa ka jibbitan. Yoom jennaan, xiina takuunu qaliilata almaali waljamaali, gaafa isiin horii hin qabne, gaafa isiin bareedduun ta'in, namni gama isii garagalee ilaalu hin jiru, ofirraa darban jechuudha. Akkasittis ma'anaan ni fassarama. Duuba ilmi namaa kun karaan inni garagalu kara kami jennaan, karaa risqiiti, ammallee hoo karaa bareedinaati jechuudha. Hadiisa Oromoo keessatti asheetaaf bareeda biran dabranii jedhan, biran dabran jedhan. Addunyaan tun waliin qormaatamte. Dubra lama, gurraattii fi diimtuu, wal bira ta'a. Ni haasoysiisa tokko, diiggalli tokko garam laalee haasawa jennaan, diimtuu san laalee haasawa. Gurraattiin tun asii hurqaa facaafattitti haasoyti. Inni haasawa isii kanan dhagoo tama intalaa diimtuu sanitti achi garagalchee bulu godha. Isiinis afaaniin jalaan dubbattu, ishaaraa malee ma jetti. Isiinis ishaarumaan haasoyte jechuudha. Maaliif jennaan, itti uf kennitee guututti itti haasa'uun xiqqoosiileen boonuu feeti. Laal, akkatti addunyaan fitnaa ol goote. Kun kaan jalarra, kun kaan jala orarra. Duuba asheetaaf bareeda biran dabran jettu Oromoon. Maal godhan malee, asheenni bara kana gaa summii qabaa jedhanii, ataraa fi baaqela kana gaa ka dur yeroo kanarra dabran murataatuma dabran balleeysanii dawaadhaan amma asheeta sanuu murachuu nafe jedhanii. Akkasuma gaa bareennilleen summima qaba. Bareeda jedhanii waan argan hunda hogguu laalan summii jira beeke. Summii sana ammoo quban qabu namni, summii qabdi. النظر إلى الأجانب يكون سحرا مانعا عن زوجتي جان. Intala biroo takka laalaa hogguu oolte, sixirii jaartii teetirraa sihitu sitti taati jaan. Osoo kabiirri siirii sitti hin godhin, atummaan ija keetiin naannawataa ooltee siirii ufi goote, galgala yeroo galtu taati manaa qabdu buuqqaa ta'uu kaa gaararraa si fakkaate jechuudha. Khuraafaata mataa keessa guuratte hogguu galte, ijji waan guyyaa kobbii goote san mataa keessa naannessite olii gaxoofte. Teetun asistii booyyee yoo si fakkaatte, siirii sitti hin dalagamne. Bareedina gaa Rabbi wal caalchisee uumemi. Nama hundaa bareedina isaa wal caalchisee uume. Kanaaf wanni furmaata jireenyaatu ija qaqqabatu. والمستضعفين من الولدان والمستضعفين، warra jalatti lakkaawamoo ta'e san keeysatti waan bu'etu isinii odeeysaa je, waan isaan keeysatti bu'e. والمستضعفين ويبين لكم ما يتلى ويقرأ عليكم أيضا في شأن المستضعفين. Isinii odeysa yookaan isinii ibsa ammallee jechuudha. والمستضعفين, waa warra gad aanoo yookaan jalatti laalamoo ta'e keeysatti bu'e sanitu isinii odeysa. Walirratti caafamaadhaa deemte ayan, macxuufataa jechuudha. والمستضعفين, waa warra garjalee yookaan gad aantii gad aanotti lakkawamoo ta'e yookaan garjaletti ilaalamoo ta'e keeysatti buufame sanitu isinii odeysa. من الولدان, warri gad aantitti ilaalamoo ta'e sun, ka kaafiri gad aantitti isaan laalu, ijoollota irraa ka ta'an. من الولدان, ijoollota irraa ka ta'an jechuudha. Wa an taquumu lilyataama, isin yataamaadhaaf dhaabbatuu keeysatti waan isinirratti qara'amu sanitu isinii odeysa yookaan isinii ibsa. Wa an taquumu lilyataama, isin yataamaadhaaf dhaabbatuu keeysatti waan isinirratti qara'amu sanitu isinii odeysa yookaan isinii ibsa. Bilqisti jechaan haqaan waan qara'amu ayani haqaan dhaabbatuu jechuu, haqaan dhaabbatuu keeysatti waan qara'amu sanitu isin odeysa. Waa'ee gartee yataamaadha keessatti, yataamaa kana keessatti miidhaan dalaginaa, yataamotaa fi ilmaan keeysan walqixxeeysaa, ufiif yataamaa walqixxeeysaa, horii yataamaa hin nyaatina, keeysan gartee xiqqoo nyaattanii ka isaanii hin heddummeeysinaa. Rabbiin azza wa jalla miidhaa ilmaan abbaan qabneetirraa nama dhoorga jechuudha. وأن تقوموا لليتامى بالقسط، إسن يتامى dhaabbatuu keeysatti waan isin irratti qara'amu sanitu isinii hima. Bilqisti, haqaan dhaabbatuu keeysatti waan isin irratti qara'amu sanitu isinii hima yookaan isin odeysa. وما تفعلوا من خير، walumaa galatti gaa ويستفتونك في النساء jeen, ummanni waa'ee dubartii keessa si gaafatan je'eti, gaafiin isaanii kitaaba keeysa jirti jechaa Rabbiin dubbate. Kitaaba keessatti waa'ee taamaa dubartii keessatti ka qara'amu, akkasuma warra lallaafoo keessatti waan qara'amu san, warra yataamaa keessatti waan bu'e san achi keeysaa argatan gaafii jechu. وما تفعلوا wanni isin dalaydan من خير، وما تفعلوا waan dalaydan من خير، خير irraa, gaarirraa, tolturraa waan dalaydan، فإن الله، الله سبحانه وتعالى، به، waan isin dalaydan san، فإن الله كان ta'ee jira الله به، waan sana، عليما، beekaa ta'ee jira. فيجازيكم، galata isinii galchaa jechu. إن خيرا فخيرا وإن شرا فشرا. Tafsiiri qur'aanaa sitti dhaabbataa. Rabbii waan baran nu afaamsiisu, itti nu haa dalaysiisu. لا خير في كثير. في كثير، hedduu keessatti khayriin hin taane. Hedduun sun من نجواهم, maqoo isaanii irraa.